Giraazmachi Taklaa Hayimaanoot namoota jedhamuun wajjin isaan kan wareegaman namni Xaaliyaaniidhaa fi bitamtee yookaan jilgeenfattee kan hidhamte ta'e. Itoo nan ajjeesiin fuuldura al tokko daqiiqaa muraasanaaf eeyyamii jedhanii gaafatanii hin eeyyamanii fi Xaaliyaanota hedduu ajjeesee Xaaliyaanota hedduu booji'ee meeshaa isaanii waliin booji'etu jira jechuudha. Lola kanarratti aarsaa kan ta'an Abune Mikaa'el qofaan ture. Bara sanatti masaraa mootii bakka jedhamee ijaaramee turetti achi giraawundiitti hidhanii biyya jaallatanu sanaaf immoo sodaa tokko malee aarsaa nama ta'anidha jechuudha. Mana kanatti hidhan jechuudha. Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota sagantaa keenyaa. Nagaan Waaqayyoo hundi keenya waliin haa ta'u. Torban darbe waa'ee seenaa abbaa keenya wareegamaa qulqulluu Abuna Mikaa'el isaan goree eegaluun kutaa lammaffaasaa har'atti beellamachuun keenya ni yaadatama. Eeyyama Waaqayyoo ta'ee har'aan nu gaheeraatii nutis akkuma beellama keenyaatti kutaa lammaffaasaa qabannee dhiyaanneerra. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaa jechuun isin affeerra. Eebbifamoo Abuna Mikaa'el wareegamummaadhaan dura teessoon phaaphaasummaa isaanii gadaamii maaramii goree ture. Gadaamiin kun waggoota hedduu kan lakkoofsifte yoo ta'u, Paatriyaarkii Itoophiyaa isaan sadaffaan eebbifamoo Abuna Taklaa Hayimaanootiin Aksum ishee dhihaa jedhamte moggaafamtee turte. Egaa manni kiristaanaa kun gadaamii maaramii goree jedhamti. Kan isheen hundoofte bara 1875ti. Bara 1875 nama Raas Tasammaa jedhamuudhaan kan caffeerraa ijaaramte taabota ishee galee. Achi booda manni amma ilaaltu kun baay'ee gam tokko mana ammayyaa'aadha. Karaa biraatiin garuu mana waggoota dhibbaa ol lakkoofsisee mana seenaa qabudha. Mana kana immoo kan ijaarsisan bara 1912 kaasanii mootii bulchaa naannoo kanaa Xaqilaa Gizaatii jedhama bara sanatti kan bulchaa turanii Raas Naadoo Abbaa Walloo jedhamu. Isaan mana kana diizaayinii isaa biyya alaatiif fichisiisanii ogeessa biyya alaatiif fichisiisanii diizaayinii isaa hojjechiisanii bifa bareedaa ta'een gadaamii kana ijaaraniitu jiru. Egaa gadaamiin kun almost waggaa 140 ol lakkoofsisee jirti jechuudha. Akka lixa biyya kanaatti bataskaanaa umurii amma kanaa qabu isa jalqabaati jechuudha bataskaanni kun. Kanaaf abbaan keenya abbaan Mikaa'el teessoo godhatanii tajaajiluu qofa otoo hin taane lafeen isaanii illee erga isaan du'anii booda mana kiristaanaa kana keessa yookaan gadaamii kana keessa waggaa 72 turte. Achi booda dhumarra garuu Paatriyaarkiin Itoophiyaa Abuna Phaawulos eeyyamanii bara Abuna Maatiyaas keessa immoo hawultiin isaanii amma as gadaamii magoree maaramii kana keessatti akka dhaabbatu ta'etu jira. Eebbifamoo Abuna Mikaa'el weerara Xaaliyaaniitiin boodatti lafeen isaanii bakka awwaalamee erga bahee booda kan geeffame gara kawaala maaramii goree kanaatti ture. Garuu osoo hin awwaalamin saanduqa keessa kaa'amuudhaan waggoota 72 oliif tureera. Bakki kuni muuziyeemii yookaan godaambaa gadaamii maaramii goree keessa jirudha. Godaambaa kana keessa meeshaalee garaagaraa kan manni kiristaanaatti fayyadamaa turte akka qirsiitti yookaan akka hambaatti kan qabamanii jiran kitaaboleen garaagaraa kan abbootiin kennanii meeshaalee garaagaraa meeshaalee kakkabajamoo kan daawwatamuu danda'an hedduutu mana kana keessa jira. Tajaajila mana kiristaanaatiif wantoota oolan hedduu isaaniitu jira. Egaa jarreen keessaa akka hambaa tokkotti kan qabannee jirru meeshaalee abbaa keenya
Phaaphaasii Abune Mikaa'el isaan jalqabaa jechuudha. Kan isaanii muraasni mana kiristaanaa kana keessa jiru, godaambaa kana keessa jira. Kana keessaa tokko gonfoo ulfinaa yookaan askeemaa isaaniitiyyuu jira. Kun kan Abune Mikaa'eliiti. Ittaansuudhaan wanti Abune Mikaa'elii ibsu footoon isaanii tokko godaambaa kana keessa jira. Footoon kun Abune Mikaa'el footoo tokko qofaadha kan isaan qabanu. Bara sanatti footoon bal'inaan teknooloojiin hin turre waan ta'eef kuniyyuu biyya Misiraatii Kaayiroodhaa dhufe footoo tokko qofaadha kan isaan qabanu. Footoon tokkoon sunis as jira, asirraati yeroo baay'ee kan fudhatamu. Kanarraa kan hafe immoo saaxiniin amma isin ilaaltan kun yookaan immoo saanduqni kun lafee abbaa keenyaa waggaa 72 oliif qabdee godaambaa kana keessa turte. Waggaa 72 lafee isaanii qabee godaambaa kana keessa taa'ee ture saaxiniin kun jechuudha. Bara 2008 yeroo haawultiin isaanii eebbifamutti saaxinii biraatiin bakka buusamee lafeen isaanii saaxinii biraatti galee haawultiidhuma isaanii jala akka boqotu ta'ee jira. Kanaaf amma yeroo ammaa lafeen isaanii as keessa hin jiru. Saaxiniin kun garuu seenaadhaaf taa'uu qaba jennee mana kana keessa akka hambaa tokkotti jira. Kanarraa kan hafe wanti abbaa keenya Abune Mikaa'eliin mul'isan hedduun isaanii hin jiranu. Meeshaaleen mana kana keessatti arginu garuu jarreen kana fakkaatu. Lafeen isaanii qotamee ergaa bahee booda Beeteleemii keessa taa'ee ture waggoota baay'eedhaa fi achii booda garuu lafeen abbaa keenyaa kun eebbifamoodha waan ta'aniif isaan qulqulluudha waan ta'aniif abbaa biyyaaf faarsaa ta'an, abbaa amantaadhaaf faarsaa ta'anidha waan ta'eedhaa fi gara godaambaa kanaatti dhufee akkas taa'u godhamee saaxiniin kun illee hojjetamee saaxinii kana keessa akka taa'u godhameetu jira. Walumaa galatti mana kana keessa ergaa galee booda waggaa 72 ol xumursiiseetu jira. Akkaataan sila dubbachuu yaaleetiin meeshaalee qulqullaa'oo hedduutu mana kana keessa jira. Keessattuu akka hambaatti kan fayyadamnu waggoota 140 ol hambaalee lakkoofsantu as keessa jira jechuudha. Hambaaleen kun akkuma isin ilaaltanu haalli teessuma isaaniis mijataa miti, iddoo tokkotti tuulamaniitu kan isaan jiranu. Kanarraa kan ka'e ilaalchaaf illee baay'ee rakkisaadha. Ammallee yeroo kanatti yeroo sagantaa kan hojjennutti illee ala dhaabbanneetu kan hojjetaa jirru. Meeshaalee gurguddaatu as keessa jira. Kan baay'ee addunyaan ilaa dhufee daawwachuu danda'u hedduutu jira. Meeshaalee yookaan hambaalee as keessa jiranu as keessaa baasnee karaa daawwatamuu danda'amutti karaa kallattii daawwatamuu danda'uudhaan akkuma isin beektanu lixa Itoophiyaa kanatti hambaan lafti itti daawwatamu hin jiru. Muuziyeemiin godaambaan hin jiru. Kanarraa kan ka'e akka godina kanaas ta'e akka lixa Oromiyaatti godaambaan kan ijaaramaa jiru asitti jechuudha kan amantaa. Mooraa Gadaamii Maaramii Goree kanatti amma yeroo ammaa kana meeshaa as keessa jiranu meeshaalee qulqullaa'oo amma daawwannaadhaaf mijataa hin taane kan as keessaa baasnee bakka mijataa ta'utti illee muuziyeemii tokko asitti ijaaraa jirra. Godaambaan kun maqaa Abune Mikaa'eliitiin moggaafameetu. Godaambaa yaadannoo Abune Mikaa'elii jedha. Kanaaf isaan yaadachuudhaaf jedhamee qarshiin miiliyoona 5 ol piroojeektii sanatti ala sana propoozaalitti bahee amma hojiitti galameetu jira. Akkuma isin ilaalaa jirtanu muuziyeemichi parsantii naannoo parsantii 60 irra gaheetu kan inni jiru. Erga fiinishingiin isaa raawwatee booda meeshaaleen as keessa jiran hundumti isaanii ba'anii akkaataa namaaf galuu danda'u, namni ilaaluu danda'utti taa'aniitiyyuu bor daawwatamuu danda'a jenneetu kan nuyi abdii qabnu. Hojii kana hojjechiisuudhaaf qormaatileen garaagaraa jiru gaa. Meeshaa amma waan karoorfanne kana meeshaalee kana as keessaa baasnee mana haaraatti galchuu fi qorumsa kan nuti ta'ee jiru haalli yeroo beekamaadha. Meeshaaleen ijaarsaa hedduun isaanii qaalaaniitu kan jiranu. Isaan illee gabaarraa salphaatti argachuun hin danda'amne. Kanarraa kan ka'e ijaarsi isaa amma dhaabbateetu jira. Ijaarsi isaa dhaabbatee jira.
ምናልባታ namni sagantaa kana daawwatu keessattuu seenaa abbaa keenya Abune Mikaa'elii addunyaatu beeka. Abune Phexrosii fi Abune Mikaa'el namoota aarsaa biyyaaf ta'anidha waan ta'eef maqaa isaaniitiin goda hambaa ijaaramu kana deeggaruu illee akka qabanuu fi gargaarsa gochuu akka qaban yeroo gabaabaa gidduutti isa jalaallee xumurree akka meeshaaleen kun achi galanii daawwannaadhaaf ta'anu yoo godhame gaariidha jechuun barbaada. Waggoota hedduu erga haala kanaan dabarsee booda siidaan yaadannoo wareegamaa kanaa bakka itti murteen du'aa murtaa'e irratti bakka itti ragummaa ba'ee fi kunis mirkanaa'ee bara mooticha Haayile Sillaasee keessa siidaan kun akka dhaabbatuuf bakka yaadamee turetti dhaabuuf sochiin eegale. Bulchiinsi magaalaa Gorees kanuma hubachuun eeyyama ijaarsaa fi kaartaa kennee ture. Garuu sochiin gara biraa immoo ni uumame. Akkuma beekamu mana hidhaati Abune Mikaa'el eddaa fidanii booda ituu wareegamiin fuuldura addabaabaayii amma fuuldura gadaamii maaramii goree kana jiru asirratti uummati walitti ergaa qabamee booda uummata walakkaa dhaabanii uummati kun xaaliyaanii loluu akka hin qabne xaaliyaaniif bitamuu akka qabu garboomuu akka qabu akka ergaa dabarsanu goonaan addabaabaayii kana irratti namni xaaliyaaniidhaaf jilgeenfatte saree gurraattee godhan kan hidhamte ta'e. jedhanii addabaabaayii irratti dhugaa ba'anidha jechuudha addabaabaayii kun. Akkuma beekamu hawultiin Abune Mikaa'elii inni amma mooraa gadaamii maaramii keessa jiru kun addabaabaayii kana irratti akka dhaabbatu eeyyamni karaa mootummaatiin kenname. Booddeerra namoota muraasii dhimma kana addabaabayiin kun kan uummataati kan ortodoksii qofa miti kan amantaa hedduuti waan ta'eef paappaasiin kun asirratti dhaabbachuu jedhanii namoota muraasii morminaan akka bataskaanaatti taa'anii ilaalanii achittoo dhaabbate moo yoos keessatti dhaabbate caalaa irra faayidaa qaba waan jedhu erga ilaalamee booddee asitti dhaabbatu ta'etu jira. Maaliif ituu ummatitti waliin galiin as biratti dhaabdee hawultii kanaaf illee nageenyuma hawultii kanaatiif illee yaaddessaadha ta'a waan ta'eedhaaf nagaa wayya jedhamee yeroo sanatti uummata wajjiniin uummati kun uummata nagaadhaa wajjiniin jiraataa jirudha. Amantaa musliimaa yookaan kiristaanaan jedhu waliin qoodu karaa kamiinuu wajjiniin uummata jaalalaan jiraatudha waan ta'eef namootiin dubbii barbaadan immoo jiru. Namootiin callisanii irbaati isaanii dubbii ta'e yeroo hundumaa garaagarummaa hawaasa gidduutti facaasuu barbaadan baay'een jiru. Dubbiidhuma kan akka nageenyi illee hin jiraanne kan gochuu barbaadan jechuudha. Namootiin kun sababa isaan mormaniif nageenya wayyaa jedhamee addabaabaayii isaan irratti murteen itti kenname sanarraa gara keessaatti akka galu ta'ee amma bara 2008 kaasee hanga 2014 amma har'aatti jechuudha mooraa kana jira jechuudha hawultiin isaanii. Namootiin amma miidiyaa kana hordofan illee jechuudha hubannoo tokko argachuu qabu waa'ee Abune Mikaa'eliitii waan wal qabatu jechuudha. Abune Mikaa'el nuyi amma isaanii kan abbaa keenya jennee jaallannuuf abbaa keenya jennee kan fudhanneef waan biyya kanatti dhalataniidhaaf miti. Waan dhalataa goree ta'aniidhaaf miti yookaan dhalataa aallee waan ta'aniidhaaf miti. Nuyi eessaayyoo dhufu biyya faranjiitii dhufu abba lafa barbaadee dhufu abbaa amantaati jennee fudhanna. Nu duwwaatu hin ta'in amantaa kan qabu Itoophiyaa keessa hundumtuu kanaadha. Amma ati yoo sheekii taate iddoo tokko deemte amantaa musliimni sirraa barbaadu barnoota musliimummaan sirraa barbaadu islaamummaan sirraa eegu yoo na barsiiste ati abbaa amantaa kootiiti malee eessaa dhuftee sanyiin kee maal jedheen gaafatu uummata jechuudha. Mana keenyattis kanumaa jechuudha. Abbaan kun Paappaasii ortodoksii ta'anu amantaa ortodoksii hordofanu malee yookaan immoo paappaasii warra ortodoksii abbaa ortodoksii ta'anu malee kaayyoon isaan du'aniif kaayyoo amantaa miti. Kan isaan du'anii fi biyyaaf
kan isaan wareegamaniif. Biyya immoo gaafa jettu biyyi kan ortodoksii qofa miti. Kan hunda keenyaati. Kan biyya hooggan hundumtuu amma muummichi ministeeraa amma biyya kana bulchaa jiran amantaa qabu. Isaan garuu kan amantaa isaan amma keessa jiranuu miti. Kan Itoophiyaati. Muummicha ministeeraa Itoophiyaa jedhamu. Abune Miikaa'elis bara sanatti biyyaaf du'anii gaafa jennu ortodoksii qofaadhaaf miti kan du'ani. Akka waliigalaatti biyyaaf du'ani. Kanaaf hawultiin kun kan dhaabbate gatii isaan biyyaaf wareegamaniif iyyuu aarsaa ta'aniif yaadannoo isaaniitiif dhaabbate. Kanaan ala wanti biraan jiru jechuudha. Kanammoo namni biyya jaallatu hundumtu, namni biyya isaa jaallatu hundumtu, namni wareegamtootaa fi gootota bara sana darban jaallatu hundumtu iyyuu hawultii kanallee seenaa isaallee akkuma kana jaallachuu qabaa jechuudha. Yeroo baay'ee wanti mormii magaalaa kanatti erga lafti kun eeyyamamee booda bulchiinsi magaalaa Goree akkasumas amma sadarkaa godinaatti illee jechuudha iddoon kun akka eeyyamamu ta'etu jira. Karaa mootummaatiin rakkoon tokko iyyuu hin jiru jechuudha bara sanatti. Erga mootummaan eeyyamee booda maaliif mormiin ka'ee isa jedhu akkuma sila siin jedhee dantaa uummata kanaa miti. Hawultiin as bukkeettis dhaabbate keessas dhaabbate uummati bal'aan aanaa aallee keessa jiru dantaa isaa miti jechuudha. Hawultiin isaanii eessatti yoo dhaabbate bal'aan isaa harki caalaan. Qaamoteen muraasi garuu kan mormanu jiru. Qaamoteen muraasi kun immoo mormanii uummata gara hin taanetti geessu. Kanaaf amantaa fakkeessanii Phaaphaasii Ortodoksiiti isaan. Ilaalama waa'een biyyaaf du'anii dhokate isaan Phaaphaasii Ortodoksiiti. Ortodoksiin olaantummaa argisiifachuuf addabaabayii sana irratti dhaabuudhaaf dhaabbachuun qabu jedhaniitiyyuu mormii kana kaasanii erga mormiin kun ka'ee booda akka bataskaana keenyaatti irratti mari'atameera jechuudha. Bara sanatti koreen turanii abbootiin turanii irratti mari'atanii kanaaf jedhee namni wal loluu hin qabu. Iddoo kanatti dhagaanis bu'eera nagaraachillee. Dhagaan bu'eera addabaabayii kana irratti shawaanis bu'eera hojiidhaaf. Simintoo kuntaala 100 oltu bitamee ture bara sanatti. Kuntaala 60 dhiifama. Simintoo kuntaala 60 bitamee ture. Asitti hojicha jala eegalchiisuuf jechuudha. Simintoon sunis hin bade. Dhagaan sun illee guurameetu wal galee jechuudha. Kanaaf sababa kanaatiif sababa hawultii kanaatiif jedhee namni qooda walitti bu'u as keessatti ijaaramu hawultiin kun jedhamee akka wal galu ta'ee jira. Kun amma nageenya biyyaatiif, nageenya keenyaaf, nageenya biyyaatiif, nageenya aanaa tokko akkasumas immoo jaalala hawaasaatiif jedhameetii kun ta'e waan ta'eef gam tokkoon har'a irratti gaafa teenyee ilaallu garuu gaarummaadhaaf ta'e jenna akka amantaatti. Addabaabayii sanarraa as galuunsaa moor kabaja argata. Addabaabayiin kunii fi hawultiin kun meetira 30 caalu walirraa jechuudha. Meetira 30 keessatti galeetu kan inni ijaarame. Naannee bataskaanatti himtumiyyuu addabaabayii irra jirti waan ta'eef akka waan addabaabayii irratti dhaabbatee jirutti kan fudhannu jechuudha. As galuu isaatii fi namootiin baay'een itti dhaga'amu jiraachuu danda'u. Akka amantaatti garuu gaarummaatti hiikne gaariidha. As galuunsaa gaariidha. Amma mooraa kana keessa muuziyeemiin yookaan godaambaan maqaa isaaniitiin ijaaramaa jira. Akkasumas illee hawultiin isaanii as jira. Akkasumas illee saaxiniin lafee isaanii baattee turte mooraa kana keessa jirti. Kanaaf mooraa eebbifamaa kana keessa amma gadaamii taateerti. Gadaamii kana keessa taa'uunsaa mataan isaa gaariidha jenneetu fudhanna. Akka amantaatti gaarummaadhaaf ta'e yoo jenne gaarii natti fakkaata. Kabajamtoota daawwattoota sagantaa keenyaa qophiin keenya waa'ee seenaa wareegamaa Abuna Miikaa'el Saangoree kutaa lamaan qabannee dhiyaanne kanumaan xumuramee jira. Torban sagantaa biraa qabannee kan dhiyaannu ta'a. Waaqayyo gooftaan nama torbanii nu haa taasisu jecha qophii keenyarraa kanumaan golamna. Sugni abbaa keenya eebbifamoo wareegamaa Abuna Miikaa'el nurra haa bulu. Ameen.